Amma asirratti gaafiin isin gaafadhu. Ijoolleen tokko osoo waa addan baafatin, osoo ni hin ballagin, nikaahni ni godhamaafi? Ni godhamaaf. Ni godhamaaf. Kamitti godhamuuf hin jira. Hayyee. Dhugaadha, fedhinnallee qaba, ni qaba egaa. Ijoolleen sanii gadittis fedhinnaanuma qabdi. Odoo ballaqinittis fedhinnaanuma jirti. Numa jirti. Ka'ee fuudha gaa. Keessaa gaama dhalaan heerumte faa ugaa taate dirqamni ni fuudha jechuudha. Jaarsi obboleessi irraa du'e faa fuudha. Takka hoo takka nu akkanatti gaa fuudhuunis ni jirti. Beera faa fuudha. Ni argamti kunis. Wal dhaban, dhugaa wal dhabanis, inni kunis duraanuu an beeran si fuudha maarroo jeetuma ofirraa hiika gaa. Hiikkaan ni argamti. Nama sanirraa ni argamti. Ijoollee sanirraa ni argamti. Hiikkaadhaaf hin jarjarin. Namni dhiiraa hin jarjarin. Isiin dhalaatis ati na hiiki jettee hin jarjarin. Booda sheenoyta. Atis ni sheenoyta. Ka dhiiraa ni sheenaa, ka dhalaatis ni sheenaa. Sheenaa tanaaf jecha odoo tun hin argamne, obsaan namni tokkolleenuu jarjaree walii kun hin barbaachiftu. Wal arrabsaniitu maal akkana dhabattaa miti tun ofirraa jee, innis dafee ofirraa hiika jarjaree. Booda maal akkanatti ni jee, sheeka bira dhufa, qaadii bira dhufa. Qaadiin isaa akkanatti ni deemsi, ati si hiikeen naafaraa miiliyaati yaalaali jeeti saditti si hiike jaan. Wanni sadiin isa ga'ees hin jiru. Hiikaan akkatti hiikan kan hiikan shari'aan amma ganaa as deemu kanatti, insha Allah, tanas irraa haasa'u deemna, akkaataan kan itti hima hiikan. Akka jarjaran hiikan kanaa miti. Namni waa hiikuu deemu aaqila ta'u namnummaan kun. Sirri. Akkasi. Jarjaruun hin barbaachisu. Jarjaruun hin barbaadamu, obsee. Booda sheena'uu dhufa. Booda sheena'uu dhufa, isarraayis ni dhufa, isiinis na hiiki. Maal naa dhabdame, ani dhiirtis malee hedduudha jettee akkana jedhuun hin qabdu isiinis. Jaarsa cinquun qabu. Jarri lachuu walii ba'atuu jiraatuudha qabdi. Walii obsuu qaban. Walii obsuu qaban jechuudha. Maasha Allah. Barakallahu fiikum. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Obboleeyyan keenya kabajamoo fi gaarii kanneen iddoo garagaraa teessanii sagantaa teenya, sagantaa fataawaa daawwachaa jirtan, bakka jirtan marattuu salaamanni keenya kan jaalalaa qilleensarraan isin bira haa gahu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuun isin jechuu barbaada. Sagantaa teenya, sagantaa fataawaa tan Milkii Boruu irratti torbaanitti taraa takka isinii dhihaattu, guyyaa irraatis gaa sheeka keenya kabajamaa fi jaalatamaadhaa wajjin qabannee dhihaannee jirra. Baarakallahu fiikum. Haga xumura sagantaa teenyaatti gaa turtiin keessan nu wajjin haa tahuun afeerraa keenya taha. Inshallah gara sheekaattiin isin dabarsaa, sheeniin salaamtaa isinin jee walitti deebina. Sheekha, assalaamu alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan keenya ka barnaamija ka waa'ee fuudhaa fi heerumaa dhaggeeffattan, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuun isin jaa. Itti hirmaadhaa, ammallee akka gaariitti dhaggeeffadhaa, bakka tana cimsiifadhaadhaa. Dhugaa cimsiifattan waan isin dhibees gaafadhaati. San boodaan obboleeyyan keessan ka gartee waan kanatti haajamus if dabarsaan isin jaa. Maasha Allah, barakallahu fiikum, jazakumullahu khairan. Obboleeyyan keenya egaa dhiyoo tana sagantaa teenya yoo daawwachaa jiraattan, wanni irraa sheeni bayaana nu godhaa turan waa'ee fuudhaa fi heerumaati. Sagantaan teenya tan torbaan dabre dabarsine waa'ee khul'iiti. Waa'ee khul'ii kana egaa sheeni maasha Allah akka ajaa'ibaatti egaa adda nu baasanii jiranii. Sagantaa torbaan dabree san irratti illee wanni isin addan bahii yoo jiraate, barakallahu fiikum, gara koomantiitiin tahuu yookaan karaa keessaatiin tahuus, inshallah gaafii keessan illee asumaanuu dhiyeeffachuu ni dandeessan isin jechuu barbaanna. Guyyaa irraa ammoo sagantaan haareenii waa'ee xalaaqaati jechuudha. Waa'een xalaaqaatunis gaa akkaan nu barbaachisti. Mee jalqaba irratti sheekha, xalaaqa jechuun kun yookaan hiikkaa jechuun kunu akka shari'aatti ma'anaan isaa akkami? Xalaaqa jechuun akka shari'aatti hidhaa if keessaa qabu, akka halaal wali qanani'uu, jaarsaa fi jaartiin jarri lamaan wali qanani'uu. Jaarsaa jaartiin gaa haajaa walitti qabanii wali qanani'uu karaa islaaminaa san, karaa shari'aadhaati. Isaan lama wali qanani'uu, haajaa wali fixatu sanii jan hiikkaa jechuun, ogaa akka shari'aatti ogaa deemu. San jedhamte jechuu isaan. Kaan kaanitti jaarsinis jaartitti qanani'eeti boohareeti inni isiin boohara. Karaan kun akkamitti ta'a? Karaa nikahaa ta'anii walitti dhufanii yoggaa nikaan hidhame jarri lamaan kun jaarsa tahee isiin jaartii taatee walitti qanani'uun argamti. Wajji hormaanniinis argama. Waan jaarsi jaartii irraa barbaadu jaartiin jaarsa irraa barbaadamus akkasumatti egaa argama walitti qanani'uu jechuun kana. San qofallee egaa san boodaan namni hoggaa wal fuudhee ilmaanis ni barbaadanii haraam irraa tiifamuu jaarsi ni barbaadamaa isiillee haraam irraa tiisuu ni barbaada isiilleen akkasumatti jaarsa lubbuu isii irraa haraam irraa tiisuu lubbuu isiidha. Jaarsa isiillee haraam irraa tiisuu akkasumatti egaa kun hundinuu argama karaa kamiin argamuu danda'a hoggaa nikaa walii godhatan shari'aadhaan hoggaa san argama jechaan hiikan amma. Maal jechuu xalaaqa jechuun amma hiikuudhaan jedhan. Maal jechuudha? Hiikaa hiikaan jedhan san deemsisuu jechuudha. Jaarsaa fi jaartiin walitti qanani'an duran amma san hiikuudhaatu jedhama. Jaarsaa jaartiin maal walitti qanani'an waggaa duraa? Jaarsaa jaartiin amma walitti qanani'uu san hiikan adda bahan jechuudha. Jaarsaa jaartiin dura walitti qanani'aniiti ilmaanis wajjin hurra jedhanii wajjin jiraatu. Rakkoon dhufteeti akkasitti sababaa saniin hiikaan kun argamte jechuudha. Isa hiikuu jechuudha. Eenyurraa argamuu ta'e inni kun akkana kana fakkaata. Maashaallah. Barakallahu fiikum. Sheekh egaa hiikaan tun beektaa yeroo ammaa tana keessa isiin akkaanillee baay'achaa jirti. Isiin tun gaa abghadul halaali ilallahi jechuu jiraami hadiisa keessatti. Waan akkaan jibbamtuuti. Jibbamtuudha isiin. Bultiin nama islaamaa diigamuun hedduu ulfaata. Ammoo hiikaadha godhamti hara godhamti. Ammoo kanuma jibbamtu akkanumatti odoo wanni takkan harkoon takkan argamin hiikuun maal jedhamti jibbamtuudha. Dhugaa faayidaa waan argamin rakkoon takkan argamin hiikuun jibbamtuudha taati. Ammoo gaahi waan rakkoon dhufte hiikaan kunis maal jedhamti? Adda baasuumi. Jaarsi furmaata jedhamti jechuudha. Namni yeroo hojii jiraachuu dadhabee jechuudha. Isaan jechuudha. Namni amma jalqaba karaa hiikaa kanatti deemuudhaan duratti wanni silaa isin akka gorsaatti hawaasa keenya warra nu daawwachaa jiru kanaaf dhaamtan maaltu jira? Wanni niin dhaamu hawaasa keenya. Namni beektaa ammoo uuma xiqqoorra wal dhabnaanis haruma xalaaqaa kana fiigaa haruma firdibeetii waliin fiigaa beektaa. Jalqaba silaamee namni odoo sadarkaa tana waliin hin geenye wanni inni silaa godhuu qabu maali? Mee nasihaan nuu goota. Wanni irraa barbaadamu namni jaarsaa jaartiin eega waliin dhufe oguma duraatu wanni wal fuudhanii akka wajji jiraatanii bultii wajjin jaaratanii ilmaan illee wajji jaaratanii fira gamaa gamanaas fira maxxanfatanii ollummaa fi kan hundaa'u akka islaaminaadhaan akka rabbi jaalatutti akka wajjin jiraatanii fi jarri lamaanuu fuudhee inninis fuudhee isiinis heerumti. Duuba gaa addunyaan tun akka fedhanitti yeroo hundaa hin deemtu. Jaarsiinis ni aarsa, jaartiinis ni aarsiti. Aara kana walii liqimsanuu keessaafuu jaarsi obsee obsuudha qaba. Hoggaa aare ka'ee du'atuudha qaba. Manarraa gabbayee faa deemu a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jedhee maganfatee rabbii maganfatee odu'atee salaatuudha qaba. Rabbitti maganfatee isillee sossobuudha qaba. Isii sanis aarsuu hin qabu inni isilleen aarsuu hin qabdi. Aara walii ba'atuu danda'uudha qaban jarri lamaan. Dubbii dheerissanii ilaalu hiikkaa kana boodaan maaltu dhufaa? Wanni dhufu maal addaa dhufa. Hormaata duraan nagaan wajji horan san dhufa. Yoo ka'ee hiike yoo hiike maaltu argama? Ilmaan kun isa qofa biratti hafan. Jaartiin ni deemti ka biraa heerumti. Maaltu argama waggaa san? Ilmaan kanarraa gaa ilmaan haati biraa deemte tokko abbaan itti cinqama jechuudha. Ka'ee ta biraa fuudha. Waggaa ta biraa fuudhee ta biraa sun ilmaan kanatti roorrifti. Haadha biraa akka haadhaan taatuuf itti roorrifti. Ijoolleen jidduu tana goddamti haadhaa fi abbaa jidduutti goddamti. Osoo haadhaa fi abbaan jiruu akka yatamaa taate ijoolleen tun jiru yatamaa taate akka nama abbaan qabne akka nama haadha hin qabne taate ijoolleen tun. Haati biraa deemti kan biraa bira heerumte jechuudha. Akkas tanaafuu walii ba'atanii wajji jiraatuudhaatu barbaadama. Hiikkaadhaaf hin jarjarin namni dhiiraa hin jarjarin. Isiin dhalaatis ati na hiiki jettee hin jarjarin. Booda sheenoyta. Atis ni sheenoyta ka dhiiraa ni sheenaa ka dhalaatis ni sheenaa. Sheenaa tanaaf jecha odoo tun hin argamne obsaan namni tokkolleenuu jarjaree walii kun hin barbaachiftu. Wal arrabsaniitu maal akkana dhawataa miti tun ofirraa jee innis dafee ofirraa hiika jarjaree. Booda maal akkanatti ni kijee sheekha bira dhufa, qaadii bira dhufa. Qaadiin isaa akkanatti ni deemsi ati si hiikeen naaf haraam hiliyaa tiyya halaali je'eeti saditti si hiike ja'an. Wanni sadiin isa ga'ees hin jiru. Hiikaan akkatti hiimu kan hiikan shari'aan amma ganaa as deemu kanatti insha Allahu tanas irraa haasa'u deemna akkaataan kan itti hiikan. Akka jarjaran hiikan kanaa miti. Namni waa hiikuu deemu aaqila ta'u namnummaan kunu. Sirri. Akkasi. Jarjaruun hin barbaachisu. Jarjaruun hin barbaadamu. Obsee. Booda sheena'uu dhufa. Booda sheena'uu dhufa isarraayis ni dhufa isiinis na hiiki. Maal naa dhabdaa mee dhiirtis malee hedduudha jettee akkana jedhuun hin qabdu isiinis. Jaarsa cinquun qabdu. Jarri lachuu walii ba'atuun jiraatuudha qabdi. Walii obsuu qaban. Walii obsuu qaban. Maasha Allah. Baarakallahu fiikum. Gaafiin jalqabaa sheekha. Hiikkaan tun eenyurraa fayyaa taati? Heekkuun gaa hoggaa mudatte. Dura hiikkaan hin barbaadamtu. Sirri. Mudattee hoo hoggaa mudattee kam taate? Namticha muslimaa ka dirqama seene maraataa mi aaqila haaqlii qabu. Yoo ijoollee taatee ka fuudhe taates nama akkamirraa fayyaate? Nama gaa mumayyaz ta'e jechuudha. Nama amata 10 gahe, 7 gahe, 7 ol gahe. Waa gargar baafatuu danda'u. Ka hiikkaan tun ma'anaan hiikkaa kun maali jechuu beeku. Hiikkaa tanarraa maaltu booda dhufallee ka beeku. Sanirraa fayyaataa jechuudha. Ma'anaa hiikkaa kanaa ka beeku. Ijoollee waa adda baafatu. Amma hoggaa akkana jennu maal gaa nama sakraanarraa fayyaan ta'u. Faallaan sanii jechuudha. Nama aqliin isaa deemterraa fayyaan ta'u. Maraataarraa. Maraatarraa fayyaan ta'u. Ganallee ittuman deebi'u taana isaan kana haalaata gartee hiikkaan ittiin hin argamne je'eetiin ganaatti deebi'u deema. Isii tanaas. Akkasi gaa. Maashaallah. Amma ijoollee irraayis ijoollee waa adda baafatte ta'uu qabdi. Ijoollee waa adda baafatte ta'uu qabdi. Amma asirratti gaafiin isin gaafadhu. Ijoolleen tokko osoo waa adda hin baafatin osoo ni hin ballagin nikaahni ni godhamaafi. Ni godhamaaf. Ni godhamaaf. Akkamitti godhamuuf hin jira. Dhugaadha fedhinnallee qaba ni qaba egaa ijoolleen sanii gadittis fedhinnaanuma qabdi. Odoo ballaqinittis fedhinnaanuma jirti. Numa jirti. Ka'ee fuudha gaa. Keessaa hoggaa amma dhalaan heerumte faa hoggaa taate dirqamni ni fuudha jechuudha. Jaarsi obboleessi irraa du'e faa fuudha. Takkaa hoo takkanuma akkanatti gaa fuudhuunis ni jirti. Beera faa fuudha. Ni argamti kunis. Wal dhaban hoggaa wal dhabanis inni kunis duraanuu an beeran si fuudha maarroo jeetuma ofirraa hiika gaa. Hiikkaan ni argamti. Sanirraa ni argamti. Ijoollee sanirraa ni argamti. Maashaallah. Ammallee fuudheenis ni argamti. Nama ijoollee xiqqoo gartee fuusisanis ni jirti. Hawaasa keenya keessallee ni argamti wanni akkasii. Akkatti argamtu. Odoon hin Obboleessa ballaqin. guddaa fa'aa du'arra. Obboleessa guddaa fa'aa qaadhimaa godhatee du'a. Ka'ee isin sana boo micaa xiqqaa kana jira duune hafne ga'aniiti warri dhaqa gaa. Haa micaa xiqqashuma kanaaf amma gaa amma gartee dirqamatti hin seenin kana. Ka ballaquun hin seenin kun ballaquun kuni waa sadii hin ta'a jedhan. Tokko kamii? Tokko amata 15 guutu. Tokko kana jedhe. Tokko rifeensa bakka aadaa sanii bakka qaanii saniin ba'u san baasu. Tokko bishaan namarraa bu'u. Tayyib ka bishaan namarraa hin bu'ini. Akka ballaqus ni jira. Amata 15 faa gahe. Hin ballaqne inni 15 geenyaan ballaqe. Haa namoonni tokko tokko ammas ka bishaan irraa hin bu'ines ni jira. Ballaqe immoo inni gahe amata 15 gahe. Ati alaa kulli haal wanni ballaqaniin sadii. Rifeensa san baafnanis dirqama itti seen. Yoon baasinoo dirqama itti hin seen. Yoo bishaan irraa hin bu'inoo dirqama itti hin seen. Yoo amata 15 hin guutinoo dirqama itti hin seen. Ammoo fuudhuu ni danda'a. Fuudhuu ni danda'a. Fedhinnaa ni qaba. Fedhinnaa ni qaba. Fuudhe fuudheetuma wal dhabanii ofirraa hiika ni danda'a hiikuu. Fuudhus ni danda'a hiikus ni danda'a. Ijoollee suma fuudhe nama fuusisanii numa heerumsiisanis. Gaarii. Amma gaa waa'ee xalaaqa irra jirra. Xalaaqni kun yookaan hiikkaan tun yeroo akkamii karaa godhamti? Amma gaa asitti dura tana dura yoo san hin geenye akkaata haalaata isiin ittiin argamne. Haalaata xalaaqni kun itti argamuu hin dandeenye. Itti argamuu hin dandeenye. Maashaallah hayyee. Sanirra haasofna amma. Itti argamuu hin dandeenye reefullee dubbadhe ammallee ibsaaf. Namticha maraatarraa hiikaan fayyaan taatu nama aqlii dhabe. Nama basabasaa dubbiinsaa wal dhoytu. Sanirraayis hiikaan hin argamtuu jedhan. Maaliif egaa hin beeku jechuudha kun. San ammaas nama aqlii dhabe. Maaliif aqlii dhabe waa dhugeeti sakraanii aqlii dhabe. Machaa'ee. Sanirraayis fayyaan taatu. Ammoo takkaa jira gaa yoo ka'ee inni kun beekeetuma gartee waan kana aadaa godha aadaan godhan ka'ee dhuge nama aadaa godhatee dhuge. Waan nama macheessu. Ee nama macheessu aadaa godhatee dhuge sun dubbii biraati. Nasiibuma dhuge ka'ee akkamna dhuge dhugee sakraan nama fa'aa itti kenne. Akka bishaanuma je'eetuma fa'aa bishaan fa'aa seheetuma shaafaadhaan dhuge. Yoggaa dhuge sakraani. Sakraani akkam taaree namni kun. If wallaale kaa. If wallaale ka'ee hiike. Yaa hiikkaan nama akkasiitti hin argamtu sakraana. Maashaallah. Ammaas hoo reefu maraataa jenneemi. Ammaas lammeessa maal jenne nama tokko ka aqlii dhabe ni rafe. Gaggaba qaba. Ni gaggabe. Yeroo gaggabaa san ka'ee hiike. Hiikan san argamtu. Ni rafe. Rafeeti hirriibaan ka'ee jaartii hiike. Maguwan gamu haa. Hiikan san argamtu jechuudha. San argamtuu jedhan. Ammallee hoo nama tokko ka aare aara daangaa caba. Daangaa waan du'u kan beekne waan dhiisu kan beekne aara wasanaa bee tokko. Hanqa waan du'uu fi waan dhiisu hin beekne takkatti. Aarri akkasii sunis namni san keessa hiike nikaan isaa hin hiikamu. Ammoo aara aadii tokko hoo ka if keessa beeku ni aara ammoo if qabuu ni danda'a. Ka'eetuma aaruma if qabuu danda'u san keessatti ka'ee hiike. Gaafa san ni argamaa jenna. Lal gaafa kaan waan ji'uu fi waan dhiisu kan beekne jenna. Aara hamaa sanaa bahe. Daangaa dabre. If wallaalee. If wallaalee. Sanii hin hiikamtu. Kam hiikamtu? Aara aadii tokko gartee ka ifii cinuma beeku waan ji'us beeku. Wanni kun nama hiikantu maslaha naan qabdu wayyee jechuu ka beeku. San immoo ni argamti. Sanirraa ni argama jechuudha. Ibseema. Eeywa haalota hanga kana keessatti xalaaqni Ammallee tokko hafe egaa. Namticha dirqame qayyiqi darsisin hiiqes. Jaartii warra kanaa tana ilmaa kana tana wajji galta. Tanaa jecha ganda kana kun ganda tartiiba hin qabne kana. Je'ee namni tokko ka'ee dirqe gosa fa'aa dirqe qayyiqi jaartii tana. Ati ilmaa takkanaa tana wajji galta ati. Jaarsa maarroo hin qabne itti kabajaa hin qabne maarroo hin qabne jee jaarsaa taate. Jaarsi nagaa wajji gala. Aywa. Ka wajji galu eenyu isii tana jaarsaa wajji gala. Sirri. Eenyuu faayidaa qabdi isiin isaa faayidaa qabdi. Aadaa fi miti dura namtichaaf faayidaa qabdi. Akkaan. Namni dirqiidhaan nama hiikuu hiisisuu hin ta'u. Sun isin hiikamtuu jedhan. Yoo abbaa taate hoo? Abbaanis karaan maletti yoo intalti tun karaa baate karaa irraa baate jallattuu taate naamusa aadaa waan hin qabne jaarsaa wajji maslahaa hin qabdu intalti tuni je'ee hoggaan hoggaa abbaan arge gaafa san abbaa je'ee je'anii aboo intalti tun sin bulchitu homaa intalti kun ol dhawwa si dhoorgiti intalti kun firaa si maxxanfattu intalti tun ati nama ayaatiif deemta homaa warra kee kana fira si mummursiifti Intalti tun ayaa siin qabdu ilma kiyya siin fuusise ta biraati ati hiiki jee maslahaa nasihaa yaadiifi akkasii fuusise. Ammoo yoo san hin tahin akkanumatti itti aare deemi intala warra kanaa akkamitti fuutaa miti ati duraanuu maarroodha hiiki jee gurbaa isaa hiisisuu hin danda'u. Gurbaan taateefii fuudhe. Naa taate jee fuudhe jaalatee fuudhe. Warriinis jaalatanii itti kennan. Eega warri jaalatanii itti kennan fi wartee wal dhaba faa gandaa fi isa jidduu faa jira abbaa san faa. Tanaaf jecha kayyi keeti ilma kiyyaam yoon hiinne jeen jaartii dirqiidhaan hiisisuu hin danda'u. Hin hiikamtu jechuudha jaartiin akkasii. Akkasi kunis. Maashaallah baarakallahu fiikum. Haalota amma nu himtan kana keessatti xalaaqni namarraa fayyaan ta'u jechuudha. Fayyaan ta'u. Gaarii. Amma gaafiin isin gaafadhe sani nu dabartan gaa. Hoggaa akkamii? Hiikkaan karaa godhama. Karaa godhama. Akkana gaa hunduu. Dhaggeeffadhu asitti. Hayyee. Wanni fuudhaniif maal? Kana gaan jaarsaa jaartee wajji jiraatanii, wajji horanii, bultii ijaaranii, waan silaa jaarsaa jaartiin barbaadamu hundaa'uu akka wajjin dhaabbatanii jechuufi fuudhe jechuu jaarsi jaartii. Warrinis isii wanni kenneef tana, inninis wanni fuudheef tana. Jaarmaa jechuudha. Jaarmaa kana diiguun waan jabaate malee hin taatu. Jarri lamaan kun akka nagaa wajji jiraatanii jaarsaa jaartiin jechuudha. Kana hoggaa san dadhabame immoo wajji jiraatu yoo dadhabe, naamusaa wajji jiraatuun yoo dadhabame, akka silaa barbaadamutti yoo dadhabame, takkaa jaartiidhaatu hammaate, takkaa jaarsaatu hammaate, wajji jireenya isaanii dadhabame, akkam ta'an hoggaa san duuba? Hoggaa san maal ta'a? Jarri lamaan waliin fedhan. Innis isiin fedhu, isiin isan feetu. Wajji jireenyi ni jabaa, ni dadhabame. Hoggaa san gaa duraan duuba gaa ni kaasaa qabdi. Inninis gaa duuba jaartiidhaa fuudhe. Akkam ta'a duuba? Hoggaa san hoggaa wajji jireenyi dadhabame, hiikkaan karaadha godhamti. Rabbiin hoggaa sanii hiikkaa san karaa godhee jechuudha. Hoggaa namni gartee wal dadhabanii wajji jireenya dadhabame, gaafa san karaa godhame jechuudha. Hoggaa wajji jireenyi dadhabame maal godhame? Karaan hiikkaadhaa hoggaa san karaan hiikkaan godhame. Karaan wanni inni godhameef tana jechuudha. Furmaata irraa boodaati jechuudha. Furmaata irraa boodaati. Kun egaa amma maal irraa argama? Quraanis dubbateeti, hadiisni dubbatee, ulamaa illeen akkasumarra walii galan jechuudha kana hunda keessatti. Maashaallah. Rabbiinis maal jedhee dubbate? الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Akkuma hiikaan lama takkaahuu naguma wajji jiraatu qabatte, takka nagaan hiiku. Nagaan hiiku je. Kunis amma akka quraana kun. Quraana ajji kana keessatti. Ammallee إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن rabbiin dubbatee quraana keessatti. Amma gaa isii tana hiikaadhaa je hoggaa wanni iddaan si فطلقوهن لعدتهن, iddaan siidhaa hoggaa dhume jechuun amma akkam xurii san keessa firraa hiika. Hoggaa xurii ittiin ida'amiin san keessatti ifirraa hiikaa jechuudha. Ammas hadiisa biraa jira. Hadiisa Ibn Umar jaartii isaatii hiikii. Hoggaa sani rasuulli maal jee? Deeffadhu, haa deeffadhu jee Umariin, haa deeffatu, deebi deeffadhu jeen. Maal deeffatuun kunis maal taatire? Hiikarraa argamte, wanni deeffatu hin jiru. Eega hiikaan argamtee deeffadhu jaani, deeffadhu jeen, akkasitti deeffatan jechuudha. Tana jechuudha. Maashaallah. Gaarii. Kana tokko. Gaafiin itti aantu. Intalti takka yeroo isiin xahara hin qabne, yeroo isiin haydii qabdu, yeroo tana abbaan mana isii yoo lafaa ka'ee hiikeen, hiikkaa yeroo san ni argamti? Hiikkaan isiin xiqqishoo qoodawanni keessa dubbatamti laal. Qooda hiikkaa keessa dubbatamti. Qooda hiikkaa keessa dubbatamti. Hiikkaan hiikkaa sunnaati. Hiikkaa bid'aati. Hiikkaan tunu qoodamiinsa qabdi? Hiikkaan qoodamsiisa qabdi. Bakka meeqa qoodamti? Bakka lama qoodamti. Bakka lamaan irraa takka ta sunnaati jedhan. Ta sunnaa tami. Ta sunnaa tami, xiqqaan sunnaadhaa sun karaa rabbiin godhe jechuudha. Gaafa miike takka takkaan hiika. Ka'eeti takkitti hiika jechuudha. Amma yoo ka hiikamu taate dura inni kun hiikkaan kun akka lamatti argama. Takka lama sunnaa ta'ee, takka agartee adada lakkoofsa. Taan ammoo ni argama akkaataatti argamu kana. Akkaataa haala inni itti argame sana. Haalaata inni itti argame. As keessatti gaafa ta'uu jira, gaafa hin taane jira jechuudha. Sunnaan ammoo hoggaa haajame jaarsi hiikatti takkitti haa hiiku. Hin jarjariin, takkitti haa hiiku. Takkitti haa hiiku. Hoggaa hiikun san ammoo xuhurii ittiin ida'amiin keessa haa hiiku. Tan itti ida'amiin keessa haa hiiku. Yeroo haydiin irraa dhaabbate. Hiikeeti dhiise. Ammoo xalaaqa san itti jarjarsee wal faana oofin, xiqquma dhiise jechuudha, addaan dhiise. Hanga iddaan siidhaa dhumutti nama dhiise. Hoggaa iddaan dhume immoo akkasitti san boodaan hiika jechuudha. Hoggaa iddaan siidhaa hoggaa dhume jechuun hoggaa hiikni sun irraa dhaabbatte xuhurii san keessa hiika jechuudha. Xuhurii san keessa hiika. Xuhurii san keessa hiika. Kana jedhama jechuudha. Ammoo zamana haydii isiin qabdu san hiikuun hin barbaadamu. Hin barbaadamu isiin. Yeroo isin haydii qabdu jechuudha. Tun gaafiin amma isin gaafadhe. Tan san jechuudha. Aywa. Yoo hiikee ni argama. Yoo hiikmiin amma hiikkaan isii kun yoo ka'ee hiike ni argama jechuudha. Ahaa, yeroo isin haydii qabdu kana? Lakki. Zamana xuhuriidha. Yeroo isin haydii qabdu kana yoo Zamana isiin haydii qabdu ganaa dhufuu ta'e. Hiikkaan fayyaan ta'u. Ganaa xalaaqa bid'aa keessatti dhufuu ta'a. Xalaaqni amma bakka lama ba'a jettan. Bakka lama ba'a. Tokko xalaaqul sunnii jettan. Ka lammeessaa ta'u. Ka lammeessa akka bid'aati. Xalaaqul bid'iidha. Bid'ii jechuudha. Xalaaqni sunniin kun ammoo ni argamaa jechuudha. Yaa ayyuhan nabi. Sunniin kan himtan kanaa mi? Sunniin kan yaa ayyuhan nabi izaa xalaqtumun nisaa faxalliquuhunna li'iddatihinna jechuun suni xuhurii keessa hiikaa jechuudha. Xuhurii keessa sunnaadha gaa. Takka takkaan hiikuu, xuhurii keessa hiikuu, heydii keessa ni hiikan jechuudha. Heydii keessa ni hiikan, xuhurii keessa hiikuu. Ammallee hoggaa hiikanis ta gartee xuhurii sanis tatti hin ida'amin. San keessatti hiiku tatti ida'amanii xuhurii keessa hiiku takka takka hiiku. Takka takkaan hiikuu qaba. Takka takkaan hiikuu qaba ammas takka takkaan hiikuu. Xuhuriin sunis ammas xuhurii ittiin ida'amin tahuu qabdi. Tahuu qabdi jechuudha. Xalaaqni sunniin kan. Akkana. Taani gaa amma. Maashaallah barakallahu fikum. Asuma irratti amma lafaa ka'ee sadeenis si hiike sadeenis irraa buuse yoo je'en nikaan sadeenitti akkasitti irraa ni bu'a. Ganaa dhasii dhufu. Dhufuu ta'a kunis. Xalaaqa bidi'iiti. Achi keessa dhufu jaa. Hayyee mee xalaaqa bid'ii kana. Xalaaqni bid'ii akkam? Huwa xalaaqu alladhii haa maal jechu asitti? Ka namtichi argamsiisu. Karaa haraaminaan argamsiise jechuudha. Tokko waa lamaatiin takkaa walitti qabe. Sadeen. Sadeen walitti qabe. Akkaan amma jee kanatti. Akka jee xallaqtuuf salaasan jeen. Xallaqtuuf salaasan jeen. Walitti qabe ka. Jecha tokkoon jechuudha. Takkaa huuhoo adda adda godheeti xaahirammaa maal godhee isii san bakka takkatti. Bakka takkatti hiike siin jedhe. Takkaa amma takkaa miti. Xaahirumma tana keessatti bakka takkatti itti deebi'e ammas. Bakka takkatti hiike dhugaa dura. Dura jechuma tokko hiike. Takka si hiike. Bilafziin waahidin jechuu takkatti. Takkaa tokkoo miti. Ka'eetimmaa xurii sana keessatti si hiike jedhe. Si hiike jedhe. Si hiike jedhe. Sadii argame. Maal jedhame? Sadii bara. Sadii reefu bakka takkatti walitti qabe. Kun ammoo Kun ammoo takka takkatti walitti qabe. Xaahirummaa xaahara san keessatti bakka takkatti hiike. Takkaa isii heeydii qabdu hiike. Takkaa isii nifaasii qabdu hiike. Takkaa immoo isii gartee xuhurii isii wajjin ida'ame san keessa hiike. Meeqa amma asitti? Lama. Laal. Takka maal godhe? Bakka takka walii qabee hiike. Hayyee takka. Sadiitti jechuun. Ee sadiitti. Hayyee. Takka ammoo xaahirumma san keessa hiikeeti adda addaan hiikuun argamti. Ammoo isiin garaan qabdu. Hayyee. Gaafa san maal argame jechuudha. Xalaqa bid'i jedhama kun. Haraamii shari'aan dhoorgitee jira jechuudha. Namtichi kana dalagees dil'awaadha jedha. Xalaaqni bid'ii maal jedha lakkoofsa keessattis. Uggaa lakkoofsa ka'ee sadii hiike. Takkaa'uu xuhurii keessatti sadii sadii takka takkatti hiikee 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 sadii dhume. Gaafa san nikaan irraa dhume halaaliin taatuufi hanga jaarsa biraa heerumtutti. Haya, akkamitti jaarsa biraa mee kam heerumti? Kam heerumti jaarsa biraa? Nasiibuma kaanii jaarsi biraatti ka'ee fuudha. Jaarsaa jaartummaa walii taana jedhanii fuudhe. Xiqqoo wajji bulanii daboo naan taane an haadha keetii jee tuunis hiike. Irra itti ida'ameetuma nagayaan eegatti ida'ame booda ni hiike. Gaafa sanii maal taate? Har'a wanni godhachuu ni dandeessi. Jaarsa dura deebi'uu dandeessi. Jaarsa isiitti deebi'uu ni dandeessi. Jaarsa isiitti deebi'uu ni dandeessi jechuudha. Maashaallah gaarii. Amma gaa wanni nu addeessitan. Namni tokko lafaa ka'ee jaartii isaatiin sadeenis si hiikee yoo jeen. Bidaa. Kun sirrii miti, xalaaqni hin argamu jechuudha. Si hiikee yoo jee ni argamaa jedhan. Takkumatti argama. Guddaan ulamaa'idha. Sadii saditti. Saditti. Yoo jeen. Yoo jee. Kanaafuu naamusa godhachuu qaba jechuudha. Naamusa godhamuu qaba. Jarjaruun hin barbaachisu. Hin barbaachisu. Takkaa takka takkaan hiike xurii keessatti. Sadii dhumee jechuudha gaafa faanu. Dhumiinsi dhumiinsi. Amma kuni jecha jumhuurri ulamaa'ii irra guddaan ulamaa'ii jiru. Faallaan kanaattis ni jira. Talaaqa walitti qabuun hin jiru. Takkumaat argamaa. Sadii ju'us maa hedduu ju'us takkumaat argamaa. Gartee hadiisa Muslim kana gartee gartee talaaqu salaasi. Fi hadi Rasuulillah hadi Abii Bakriin talaaqu waahida kan jiru san. San qabataniitii ni hiikamu. Turii takka keessa takkuma argamaa sadii ju'us hanga fedhe ju'us jedhan. Sun akkasi. Sunis jiraateeti irra guddaan ulamaa'ii akkana jedhan amma kaan amma jedhan jumhuurri. Sirri. Jumhuurri Amma akkana jedhan. Xuhurii tana keessatti eeggatee takka takkaan hiikuu qaba jechuudha. Takka takkaan hiikuu qaba. Sun sunniidha jedhan sun. Gaari maasha Allah. Amma gaa asirratti wanni isin hin jiru takka takkaan akkana xuhurii tana keessa takka takkaan hiikuu kana hikmaa maaltu as keessa jira? Yoo namtichi faxalli kun maal Faxalliquuhunna faxalli iddatun asul iddaa ammaas maal jedhe Quraana suuraa wanni keessatti yoo wanni kana jennee Rabbiin qalbii isaa keessatti isee keessatti waan takka darbeeti isii tana deeffataa namtichi. Yuhdisu ba'da dhaalika amraa wanni kana jennuuf maal? La'alla Allah yuhdisu ba'da dhaalika amraa takka eega wal jibbaan isaati jaalala fiduun baate. Hoggaa duraa sheenaan qabu sheena uumman. Tanaafi Rabbiin iddaa kana akkasi godheefi wannummaan godheefuu tanaa jedhan. Yoo gartee ta duraa keessatti hiikeemi. Iddaa san keessatti yoo hiikee ka'ee raawwate. Xuhurii san keessatti takka hiike. Gana raja'ati yoo ji'u baate irra dhuma iddaaf wanni irra dhuma. Amma gaafii takka na yaadachiistanii. Irra dhuma. Amma takka si hiikee Iddaadhaan takkatti si hiike. Xaharaa keessa takka si hiikee jedheniiti. Hin deeffanne. Eegasii ammoo deeffadhe si deeffadhe hin jenneen. Hin jenne itti dhiisee hanga hiddaan baatiin sadii dhumtutti. Hanga xuhuriin sadii dhumtutti Achi booda jaartii tiyya jeetti dhufe. Achi booda deeffatuu hin danda'u. Inni suni nikaa haaraan malee deeffatuu hin danda'u. Nikaan irraa dhuma ifumaaf. Nikaan irraa dhuma. Waan iddaa fixa. Iddaa sanii fixa akkanumatti fixa. Yoo deeffatuu baate. Jidduutti rajaatu jechuu qaba. Jidduutti rajaatu jechuudha. Wannummaan Rabbiin fatraa tana kenniifuu akka namni rajaatu ji'uufi. Carraa namaa laaluuf. Carraa namaa laaluufi Rabbiin ni sheenawaa jechuu laaluufi akkas godhe. Maashaallah gaarii. Amma sheekha namni tokko jaartii isaa takkatti hiikee xaharaa keessatti eegasii ka'ee yoo itti dabalame akkam? Dhaqee walitti hidhama. Itti hidhamnaan rajaatu jee. Maaliif? Isiin hatta waan biraa dhiisi yeroo san keessatti hojiillee imaaltuu ni danda'a. Mana takka illee hojii buluu ni danda'a. Maaliif danda'a? Iddaa isaa wanni takkuma hiikee. Isiin amma raja'atu jechuu ni danda'a. Odoo raja'atu hin ji'in yoo ka'een raja'atu jechuu ni danda'a. Yoo ka'een itti ida'ame raja'atu je'e isiin dhumte hangasuma. Deebise jaartii isaatii deebifate jechuudha. Wannummaan imaltus hojii deemuu ni danda'a mana tokkos hojii boluu ni danda'a maaliif jedhanii. Sirri. Hojii deemuu ni danda'a karaa. Jaartuma isaati jechuudha. Akka jaartii isaati. Iddaa raj'iyyaa. Sirri. Raj'iyyaan kan annahaa zawjatu. Akka waan isin jaartiin dura akka waan jaartii isaati. Wajji khalawaa ni bahaa ni taa'a. Wajjis imaltuu ni deema. Haraaminaan qabdu re. Sirri. Iddaa raj'iyyaa mi baa'inaa miti. Talaaqni baa'inaa jedhani sun amma sitti hin haasa'ulle talaaqa baa'inaa fi raj'iyyaa jedhanii jira. Baa'inaan sun haa akka. Baa'inaan hoggaa sadii hiike baa'ina ganaa. Ganaa hanga nama biraa heerumtee eegasii. Itti deebi'uun dandeessu. Deemuututti karaa muhalliliinii miti. Akkanumatti inni jaalatee fuudhee hanga hojii jiraatu hojii jiraatanii hiike. Haya maal ta'e diree dhugaa saree. Dhugaa sanii inni hiikeemi. Akkasitti gaa deeffatu nikaa haaraan deeffata. Gaafa san nikaa haaraan lakki akkuma gaafa duraatti fuudha. Akkuma gaafa duraa sanitti maharii kennee wanni jaartaa namni gaafa baasan san hunda baaseetuma nikaa haaraan godhata. Gaafa isiin nama biraa heerumte san. Dhugaa fedhinnaadhaan nama biraa heerumte. Kan muhallilii fi muhallal godhan san hin ta'u. Sun shari'aa keessa hin jiru. Talaaqni sunniin ni argamaa jenna. Sunniin akkam? Eewwa. Takka hiike. Takka hiikee rajaatu hin jenne. Eewwa. Takka. Hayyee. Takka hiikeeti. Ammatti kun dhaabbatee taanis hiika taanis hiika dhumirra. Eewwa. Idduma takka keessatti yoo sadii akkasitti hiikirraa dhume. Maasha Allah. Inni dhuma sunis. Yeroo hiiku kana ragaa godhachuun dirqama. Dhagee dirqamaa miti. Dirqamaa miti. Isumaan dhagahu. Isumaan dhaga'u kun dirqamaa miti. Yeroo deeffatu hoo? Yeroo deeffatu gaa kun xiqqishoo bakka tanatti ulamaa inni ragaa godhuudha jedhan. Sunna dirqama illee miti. Ijee deeffatu jechuudha. Maashaallah bareeda. Yeroon teenya illee dhumtee jirti. Gaafii takka ta dhumaa kaafneeti sagantaa keenya goolabna. Nikaahni hin dhumne gaa. Bid'aan hin dhumne. Kana yoo Rabbi jedhe inshallah torbaan dhufutti deebina. Akkasii. Sa'aan waan dura dhumtee jirti. Dalaaqa bid'ii kanaatu hin dhumin. Xalaaqni bid'ii kanuma reefu jettan saniimi. Eega sadeen makan. Sadeeniin hiikuu. Yeroo Sadiitti isiin hiikuu. xahara hin qabne Isiin hiikuu. xaahara hin qabne hiikuu. Aywa. Isiitti ida'amee hiikuu. Aywa. Hanga ni argama. Mashallah. Kana adda nuu baastanii jirtan. Ni argama. Barakallahu fiikum. Jazakumullahu khairan. Ni argama kun. Akkuma sunniiti ni argama. Obboleen keenya sagantaan teenya egaa ta waa'ee xalaaqaa tan haga ammaatti daawwattan tana fakkaatti. Yoo Rabbi jedhe inshallah torbaan dhufuus itti deebinee bakkuma amma itti dhaabne kanarra sheekha ka isinii gaafannu taha. Haga torbaan dhufu walitti deebinutti bakka jirtanii nagaya Rabbii keessa nuuf jiraadhaan dhaamsa keenya ka guyyaa arraa taati. Haazaa wabillaahi tawfiiq walhamdulillaahi rabbil aalamiin.